Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii waldaa qulqullootaa kun oduu galgalaa isiniif qopheeffanneedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluuti. Hojiin Waaqayyoo of eeggannoo malee hojjetamu hin qabu jechuun eebbifamuun Abuna Saawiriyoos dubbatan. Sirni dhagaa bu'uuraa kaa'uu gamoo kaayyoo hedduu qabu kan mana kiristaanaa Noonnoo Qaasoo Makaana Salaam Abuhee Qulqulluu Gabri'eel Dabra Tsimmoonaa Madaaniyaalam Watakla Hawaariyaa biyya lallaba Shaggar Sulultaa fi mana lubummaa magaala mana Abbichuutti argamuun waliin ta'uun ijaaramu gaggeeffameera. Eebbifamuun Abuna Saawiriyoos hoogganaa mana lubummaa waliigalaa ergaa dabarsan keessatti gamoo kaayyoo hedduu qabu kun mana kiristaanaa dinagdeen of danda'uu fi carraa tajaajila ishee babal'isuu keessatti faayidaa guddaa akka qabu ibsaniiru. Eebbifamuun isaanii hojii Waaqayyoo of eeggannoo malee hojjetamu akka hin qabnee fi dafanii hojjechuun barbaachisaa ta'uu hojii irratti yeroo qisaasessuu hin barbaachisus jedhaniiru. Odeeffannoon miidiyaa mana lubummaa magaala Shaggariiti. Manneen barnoota sanbataa jiraachuu mana kiristaanaa qulqulleettiif bu'uura akka ta'an dubbatame. Daawwannaan hojii fi marii manneen barnoota sanbataa mana amantaa aanaa Sagan Zuhuraa jala jiran kan gamoo fi zoonii naannoo keessatti gaggeeffama akka ture ibsameera. Itti gaafatamaan biyya lallaba mana barumsa sanbataa barsiisaa Abbaayina Tsaggayeen akka jedhanittis luboonni fi diyaaqonoonni manneen barnoota sanbataa irratti waan eebbifamaniif kun jiraachuu mana kiristaanaatiif bu'uura ta'uu isaa akka agarsiisus dubbatan. Itti gaafatamaan kun luboonni fi diyaaqonoonni manneen barnoota sanbataa keessatti kaarikulamii haaraa kana hojiirra oolchuuf akka hirmaatanis dhaamaniiru. Odeeffannoon miidiyaa godina Gaamoo fi naannoo isheeti. Dhaabbilee barnoota ijaaruudhaan dhaloonni beekumsaan badhaadhee fi naamusaan qajeelaa ta'e akka uumamu ibsame. Eebbifamuun Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa Kawaala Hamra Birhaan Qulqulluu Gabri'eel fi kolleejjii Tiyooloojii magaalaa Baatuu jalatti ijaarsa mana barumsa daa'immanii sadarkaa tokkoffaa daawwataniiru. Eebbifamuun isaanii akka jedhanitti manni kiristaanaa tajaajila hafuuraa isheetiin alatti dhaabbilee barnoota ijaaruu fi dhaloota beekumsa fi safuun badhaadhee horachuuf itti gaafatamummaa jedhan. Piroojeektiin kun gahee waldaa tajaajila hawaasummaa keessatti qabdu sadarkaa olaanaatti kan ol ka'u ta'us kan hubatame yoo ta'u yeroo beellamame keessatti hojiin kun xumuramee tajaajilaaf qophaa'aa akka ta'us dhaamaniiru. Hirmaannaan dargaggootaa kabaja ayyaana cuuphaa irratti qaban olaanaa akka ta'e himame. Eebbifamuun Abuna Garimaan hangafni Phaaphaasii biyya lallabaa akka hirmaannaan dargaggoota kabaja ayyaana irratti mul'ate kan abdii namatti horuudha akkasumas kan nama ajaa'ibsiisuudhas jechuun dubbatan. Itti aanuunis miseensota koree fi qindeessitoota aanichaa milkeessuuf gumaacha godhanis galateeffataniiru. Odeeffannoon kan kutaa hariiroo hawaasaa biyya lallabaati. Biyyi lallaba Sidaamaa amantoonni mana lubummaa godina Daraaraa 98 ilmummaa Sillaasee argachuu isaanii beeksise. Akka miidiyaan mana lubummaa gabaasetti hoogganaa waliigalaa mana kiristaanaa aanaa itti gaafatamaan kutaa barumsaa fi waldaa qulqullootaa warada Qabaadoo bu'aa kanaaf gumaacha taasisaniif galata guddaa qabu jechuun ibsan. Hojiin kun xiyyeeffannoodhaan kan itti fufu ta'uu fi miseensonni haaraan kun itti fufiinsaan jiraachuu isaanii mirkaneessuuf hordoffiin akka taasifamus ibsameera. Oduudhuma kanaan miseensonni biyya lallaba Walaayittaatti miseensonni Kaawoo Kooyishaa Laashoo Qabalee 59 gara mana kiristaanaatti makamuu isaanii miidiyaan biyya lallaba HG Walaayittaa gabaaseera. Oduu biyya alaa. Mootummoonni Itoophiyaa fi Joordaan hariiroo dippiloomaasii cimaa akka qaban eebbifamuun Abuna Dimeexiroos dubbatan. Eebbifamuun Abuna Dimeexiroos hariiroo biyyoota lamaanii fi tajaajila hafuuraa irratti bulchaa mana kiristaanaa Ortodoksii Sooriyaa Joordaan Kaateediraala Qulqulleettii Efreem waliin marii taasisaniiru. Eebbifamuun Abuna Dimeexiroos Itoophiyaa fi Joordaan durii kaasee hariiroo dippiloomaasii cimaa akka qaban ibsuun manni kiristaanaa Ortodoksii Sooriyaan kan Joordaan jirtu balbala ishee nuuf banuu isheef galateeffataniiru. Odeeffannoon kan miidiyaa mana lubummaa bahaa gidduu galeessaati. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota televezyiinii waldaa qulqullootaa oduu galgalaa isiniif qopheeffannee kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqullootaa hafan waliin turtii gaarii.